Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arrantana artistoota keenya artistoota namni qabannee dhufne isaanis eenyuun keessan hin oolamu artistii Galaanaa Gaaromsaa fi Shukrii Jamaalii hedduu gud nama godhanii jiranii hedduu gartee nama ajaa'ibsiisanii saniifuu isaan lamaan kana react godhuudhaaf isiniif qabannee dhufnee jirra. Waan san taateef as dhiyaadhaan isiniin jaa. Isaan lamaan kun guyyaa takka yeroo takka keessa sa'a takka garaagarummaa sa'a takka wal dura jiran malee ka dura gad lakkise Shukrii Jamaalii gad lakkise itti aanee Galaanaa Gaaromsaatii gad lakkise. Sirbi garuu addaa kaan waa'ee jaalalaa irraa sirbaa Shukriin xiqqoo hafuuraan waan jiru na fakkaata waliin laalla. Galaanaa Gaaromsaa immoo hiikkaasaa namni itti kannuu jiru yoo hayyoota keenya taate malee namni hiikkaa itti kannuu danda'u ni jira jedhee yaadu naan akka keessatti hiikkaa itti kannuu hin danda'u waan naa oliiti jechuudha. Oromoon sadarkaa isin keessa jirtu karaa artiitii fi karaa hundaanuu waan guddaa keessa jirti jechuun ni danda'ama. Oromoon sadarkaa warra gartee nu dura amata meeqa jiru caalte amma sirba Galaanaa Gaaromsaa kana namni ilaalee adda baafachuu ni danda'a sadarkaa Oromoon irra jirtu jechuudha. Waan qeerransaa fi bineensa sareedha kana hunda ifi marsee naacha hunda ifi marseeti sirriitti taphatee jira waa hedduuf keessaa qaba jechuudha. Kun saniifuu waliin laallaa walli fagoon dura fagaatee jiru akkaataa fi haalillee gartee mijjate bira dabree sadarkaa kana Oromoon ga'u jechuun waan ajaa'ibaati. Jalqabarraa viidiyoo gaba jalqabarraa ilaan kadhumaatti waliin laallee waliin laallaa jechuudha. Marga waan akka gobeensaa kana hunda qabatee jira. Jalqabbii isaa ilaalama asitti akka agartan kana marga utubaa suuqamee eegale akkuma agartan kana kanaan eegale jechuudha. Numa laaluu dandeessan waan kana waan inni isin garsiisu asitti immoo dubbiin guddoon ammaa asii jalqabbii kana laaluu qabdan. Maata moo gobeensa moo maqaan isaa adda addaati. Naannoo keenyatti gobeensa fakkaata gobeensa waan akka karaa waan manaan ajjeeran kana fakkaata jechuudha. Naannoo keenyatti mana citaadhaan ajjeeran mana citaan akka naannoo keenyatti mana citaadhaan ajjeeran kutaadhaaf anjaaran akka naannoo keenyatti asirra hiika guddaa jira. Waan takka takka keessa laaluu malee hiikaa isaa dandeettii miti jechuudha. Hiikaa isaa hayyoota keenya irraa eeggannaa jechaa fi gochaa fi kilippiidhaan waan inni mul'ise asirra ilaala. Bineensonni adda addaa asirra guutee jira jechuudha. Asitti eeguu muka hin qabne karra shaniina ittoola seena galma qabsoo kee warra seena inna fiduufan dhufee handhuura siifan ijaara galma haraara galmeedha madhee hayyoota inna fiduun koosoo galaa dhaloota natti sirbuudha addatti nyaara nan sirba seete moo sirnan ijaara. Hundinuu hiika adda addaa qaba. Kun ammoo jarri warri lolaaf deemu fakkaata. Kun ammoo bakki isaan itti sirbuu jiranii shaggar gubbaadha. Bakki isaan dhaabbachuu jiranii mana isaaniiti. Shaggar Oromoon immoo mana taa'eeti shaggar gubbaadha daawwataa waan jiraniif. Karra shaniina ittoola seena galma qabsoo kee warra seena inna fiduufan dhufee handhuura siifan ijaara galma haraara. Galmeedha madhee hayyoota inna fiduun koosoo galaa dhaloota natti sirbuudhaaf addatti nyaara nan sirba seete moo sirnan ijaara. Fuulletti laalee dhaqee madaale
sooratu bandama yoo hubatteef dubbiin sun lama qalbeeffannaan dubbiin kun lama warra wal nyaatu haa nyaatanii yoo waloomtaan balaa baatanii akka dhiigaan galaa nyaatanii yoo dadhabne kara handheeratte yoo dabellee lafee meelatte xannachi yoomtiruu dhuunfate oololaniif takkaan sarmine itta deemaa jirra jechine kanaaf koochi koo sirbine diinni kee diina koo sobeessinaalcha abbaa wallaannataa jabaa jinaacha yeseeruba duraanuu wayyoo edaanuu duraanuu sababni miidhama kooti miidhaga keeti duraanuu wayyoo edaanuu duraanuu sababni miidhama keenya miidhaga keenya duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu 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 garaara dugdoo sitti naanuu dafqa koo xuruurseen fide waan ormaa hin feenuu dide baarulee malee dabtaroon toltu sirni gaafa siisichisin bittu duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu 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 yoo gamtoo mandiina ra'aanuu jarra jennaan riiqicha dhiiga sirni jarreenii duubatti fiiga xannachin beektu waan hidda dhiiga nu toolum yaana jarri gaffiiga riiqicha dhiiga galaanan ceetu godaan isaa koosoo madaadan seetu inni si nyaate nuufuu gugguufa bornu ciniinu farraanu suufa mormaan sirbuuko kaayoo dhala yoo dhaseete kaayoo dhawaa yoo dhaseete diigeen jiruuko dhabeen tiruuko waan ambayyaa qabu seete nattaasuuf taana kabeete yaa jidda hajedhanii yaa jidda yaadacha atuu lafa yaa shaggar yaadacha atuu lafa dhaammadhu waammadhu jedhanii dhammatee maaltu sirraa qaba gollanee biyya beebeetuba shururuu jedheen dadhabee urursa wayi gara harraffisu abukka wayi madaan fayyisu intal wacee waraana labsu haqa korraa namuu nammaqsu arribaadhee haraaran dabsu diinni kee diina koo sobeessinaalcha abbaa wallaannataa jabaa jinaacha yeseeruba duraanuu wayya edaanuu duraanuu sababni waa dhaba keenya wal dhaba keenya duraanuu wayya edaanuu duraanuu sababni danqama keenya wal dhaba keenya duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu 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 maraakka diinni yoo waltaanuu galma koos ijaareen kuta ofirraatiif zaawaa buta diinni diinumaanuun taluu duru sosobbaan ormaanuu furuu garu duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu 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 yoo gamtoo mandiina ra'aanuu kursii gartee waata kan qabne fideeti addunyaa uummata gartee shoora argeessee jechuudha. Hiikaa namni itti kan dandeenye jiru waan sanuu ammas waan ajaa'ibaa fide mee daawwadhaa.
didee koo garaani hangam fagaatullee karaani na hiddiite summii jaalalaani boqannaa siif dhabdee koo sammuuni siifin hima onnee kootirraa waadaa siif galeen diigu ardhaa miilaan deemee fagaachuu mala jibban beeytu onnee jaalalaa namnis waan fedhee haa odeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu namnis waan fedhee haa odeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu sumaaf na daawwatti onneeni yaa habiibti narraan fagaatini fagaatini hoggayyuu ani siifin aada kennaa rabbii koo anaaf qooda anaaf qooda asin booda ormaa akkan laalle jaalala kee homtuu si madaalle hangan jiru lubbuun addunyaarra siifan kenna yeroo kan komaara ansif seene kana waada jaalalanan jiraachuu barbaada ansif seene kana waada jaalalanan jiraachuu barbaada hin fagaannu anaaf si gargari jaalalaan jiraanna daabori waadaa keen balleessu ani baari wajjin jiraannan baanu gargari didee koo garaani hangam fagaatullee karaani na hiddiite summii jaalalaani boqannaa siif dhabdee koo sammuuni siifin hima onnee kootirraa waadaa siif galeen diigu ardhaa miilaan deemee fagaachuu mala jibban beeytu onnee jaalalaa namnis waan fedhee haa odeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu namnis waan fedhee haa odeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu sumaaf na daawwatti onneeni yaa habiibti narraan fagaatini fagaatini hoggayyuu ani siifin aada kennaa rabbii koo anaaf qooda anaaf qooda mararsiitu too haadha kiloole gaara nyaattu akkaasin bojoole waan ofiitu lubbuu hidda dhiiga waadaa waliin qabnu maaltu diiga ansif seene kana waada jaalalanan jiraachuu barbaada ansif seene kana waada jaalalanan jiraachuu barbaada hin fagaannu anaaf si gargari jaalalaan jiraanna daabori waadaa keen balleessu ani baari wajjin jiraannan baanu gargari
nullee beekuu baannu dur gaafa yuutuubiin hin jirre gaafa meemoriin hin jirre manni muuziqaa hojjetu sana har'a eenyutu sirba gallakkisuu deema waan jedhamu qoratee san booda gisee namni san gallakkise booda xiqqoo taa'ee gallakkisaa jechuudha yookaan wal rakisheessuu jaamti waan taateef sani malee wal duubaa fi wal duraan daawwadhaa tokko Galaanaa Gaaromsaa daawwadhaa san deebi'aadhaa akka Shukrii Jamaal daawwadhaa saniifuu viidiyoo isaa guutuu gama boodaatiin isin kaaya akka laaltan kana daawwadhaan isin jaa saniifuu hanga barnoota biraatii walitti